Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya addunyaa mara irratti argamtan, salaamtaan teenya tan jaalalaa bakkuma jirtanitti isin haadha qabdu isiniin jecha. Har'a Faraan eessatti argama jechuun keessan nafu ani gaa takkaa rafeen beeku deemaatu waan jira. Har'a eessuma Abdii biratti hin argama. Innillee maqaan isaa Abdii. Asumaan hordoftoota wajji wal baradhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota Faraan bakka nagaa fi keessanii jirtanii jira. Alhamdulillah, galata rabbiiti. Har'a akkuma inni isiniin jedhetti har'a mana kiyyatti argama Faraanii. Waan hin beeknelleedha. Inshaallah rabbi khayrii godhu. Inshaallah khayruma. Maali, dhiyoo tana waan deemu jirus qilleensa kana gubbatti arku jirta. Abdii hedduu izaa ba'ala bee waan biraa keessa deemu jira. Abdii akkami wal qabda, Abdii Mustafaa? An Abdii hedduu akkasii wal quballee hin qabnu. Yaani bilbila illee yoon irra bilbila, hedduun irra bilbila jalaan kaasu. Waan deemu jiru kana qilleensa irra ni nagara. Niin harka duniyaatu jalatti jechuudha. Hedduun harkuu ture, hedduu bilbila irra bilbila bilbila na jalaan kaasu. Dhiiroo, maali cinqin tun? Dhufuullee barbaadetumaan hedduu mashquula, biyya namaa tana keessa namni ni beeka. Dalagaadhaaf guyyaa tokkicha kana kun irratti qabnaa, guyyaa jimmaa jechuudha. Har'a irratti Guyyaa tokkicha kana qofa. Sanumaafuu niin dhufu isin jeetu natti hin tolu, natti isin mijaa'u. Sanumaafin dhufuu dhabee ga'anii. Hordoftoota keenya, egaa akkuma beekamutti isinis waan takka takka hunda quba qabdan. Faraan Abdii haala maraatu keessa jira. Gurbaa qabrii beesaniitu waatti godhee, gurbaa kana sheekatti laaliiti, sheeka akka wallaanu godhii jechaa jirtan, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Inni kunis gaa mucaa eessuma taaf Abdiif. Anaaf yoo qabamuu baatii na harkaa utaales kunoo ni jira namni isaatis tamam. Waan kana hundaa'u ani garuma hundaanuu deemeetiin iyyaafannoo godhu jira. Maaliif ilaa har'a harka keenya keessatti hin deebine, qilleensa kana irratti illee ol biyee dhiifama fi sagalee godhaan jiru. Dhalaan inni jala deddeemu jirus waan duniyaan geenye. Mush karaa duniyaan irra dabartee irra deemuun tamaltee miti. Tamam, taan jaartii namaati. Taan hordoftoonni nu ni beekan, waan hin fakkaanne hojii deemu jira. Wanni kun gaa waan isarraa maluu miti. Ati ani ilaa irratti naannoo kee kana jira jeetumaa yaadaa qaba. Atis yaadaan hoggaanatti himtu hin jiruu jechaa jirta. An quban qabu gaa, waa'ee deemu kana qilleensa irra argaa. Akkumaan siin jette hedduus busy dha. Hirifti sin argadhu hedduudha. Guyyaa tokkicha kana kan hirifti argadhu kan siin jedhe. Akkasuma gaanii waan deemu kana inni argaa hedduu takkaan bas na dhagaamee, hedduu takka cinqamu ture. Bas gamaaliin godha, inshaallah yoo rabbiin jee isallee rabbiin haa mul'isu. An bikkeen nurullee quban qabu, jawwaala isaan irra dabalu silkii na jala hin kaasu jawwaalaasi. Atillee dubbii tana bilbiltee naan himne kaanii. Isaan bilbilaan qaba, bilbila guyyarraa bilbilli anuma jalaa badaate. Akkuma nama wantaatiin ta'e bilbila kanneen duraan qabu badii, amma bilbila haaraan harkaa qaba. Yaani osoo Maaliif bilbiltee naa himte, ani hedduu takka akkana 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 osoo naan jette, dhufnee egaa isa kana osoo inni deemee manaan baheen san, osoo jaartii mana mana isaa deebis harkaan baheen isin harkaa isin baheen natti himuu qabda silaa. Akkasitti dhufnee haa tasgabbeessinee wallaa nu qabne isa Abdii kana. Keenya bar namni tokko jechuun ani takka Abdii Mustafaa kana akka hiriyaattis, akka obboleessattis, akka waa hundatti ilaalaa ture. Nama harka keessatti naaf qabamu jeetii yaadaa ture. Garuu har'a bakka duniyaan agarteemi silaa anaa fi Abdii jechuun nu garaagarummaa hin qabnu. Bakka duniyaan naa qabamtetti inni naaf qabamuu dide. Maaliif namni inni saahibe kiyyaa dhamaa tokko Najjaash jaanii yoo beektellee hin beekne, wallahi nama qabrii bee fakkaata kiyyaan. Leellu saayibni badaan nama balleessa. Saayibni badaan nama balleessa. Amman tana Najjaash waan kana keessa illee dhaabbadhu jeetiin isallee itti himee ture. Intala sanillee bira dhaqeetiin maali jennaan, intalti yoon Abdi dhabe ani kirooroksii dhugeen if ajjeesaa maal jetteetti dhaadannoo godhaa jirti. Sanuma uumaa miti, dhalaadha, dhalaa dhalaatu dawaa qabaa fi san duniyaan ofirraa dhoorti. San isiin ofirraa dhorkite. Nuti ammaan tana wanni nu qabu, hordoftoonnis namni isaa eessa badi, eessarra jiran, Abdii kana maaliif laaltan itti ustan, maaliif hanqinni bakka kana gahu itti eedan jaaniiti yaada dhiyeessaa jiran. Maaliif waan kana ati jidduun finne? Insha Allahu ta'ala numa dhuma. Numa dhume inshaallah. Namni tokko silaa ammaan tana bakka kanatti inni ammaan tana waan kana hundaa'u, isiin tun haadha ilmaaniiti, haadha maatiiti. Har'a manaa baatee isii deemuun hedduu fokkotaadha. Hedduu fokkata san dhugaadha. Tumiinsa isii tumee akkasitti afaan hidhee maal jee miidiyaa kana gubbatti, qilleensa kana gubbatti, feesbuukaan karaa yuunuu deemaa ture. Viidiyoon san hedduu nama garaa rarraastee. Hedduu viidiyoo isaanii illee ilaaleen jira, hedduu takka nama rarte, hedduu takka garaa nama nyaatti viidiyooni. Ani gaafa san hin dhufa jeetumaan bikka amma nuti gallus gaa biyya magaaluma takka keessa jiraannu malee addaan fagoodha, addaan fagoo jirra. Laakiin an dhiiroo gurmucaan maaluma ta'e, gurbaan amala akkanaa hin qabu, maal ta'e, dhiiroo maali jedheetiin hedduu qalbii ta'e keessa yaada, sammuu ta'e keessa yaadaa ture. Laakiin gaa Rabbiin keeraa godhu, inshaallah isaas ni barbaanna. Yoo Rabbiin jee barbaanneeti walitti isaan deebifna, inshaallah. Yoo Rabbiin jee haadha mana isaatiif ijoollee isaa biratti deebifna, inshaallah, yoo Rabbiin jee. Inshaallah. Baay'ee godhaaf isinillee keenya jabaadhaadha isin jenna. Akkasumatti obboleessa keetilleen isalleen gaafa gaafa silaa ani akkuma har'a isin jee, akkuma gaafa sanitti isin harka akka odoo isin harkaan beeni san na bilbiltee turte qabnee osoo inni manaan baanee jaartii isaa bira ijoollee isaa keessaan deemne wanti goona. Laa, deemisa sanillee abdii keenya viidiyoo takka harkuun dhabdu, garuu yeroo sanitti duniyaan sa'a 24 osoo hin turini viidiyoo san buustee turte. Nuti isii inni akkas godhee tumee maal godhuun san hedduu nu aarsiteeti. Hedduu nama Obboleeyyan aarsa. isiitillee dhufanii anilleen viidiyoo san harkeetiin rifadhee ci'aa hoggaan dhaqu nama biraatillee birrallee dabaladhee birraa wajjin deemnee hedduu abdii qabnee mana keessatti hiinee tumne. Yeroo sanitti nuti abdi tumuu san isiin maantu yoo xiqqishoo nurraa ara fudhatti, yoo tasgabbooyte jenneeti tumnee lolleen. Yeroo sanitti hanga dubbiin tun nagee taatu, hanga isiinis tasgabbooytu, hanga isiinis hafura fudhattu, abdi ati bayi deemi jiraadhu, laannahu aara haa buufattu jeetiin manaa baasi. Eegaan an manaa baasee boodallee deebi'ee maal jechaa ture? Guyya takka irratti dawwalee bilbilli isaa yeroo naaf banamu, risaalaan isaa yeroo na dhuftu bilbilee fiitiin ture. Yeroo nan bilbiluuf faraan naan jee, ati gochi ati godhu jirtu san gaariidha, ani manaa na baafteeti duniyaa fi ijoolleen tiyyalleen akka manaa baatu ha godhe si, ammoo duniyaa fi ijoollee yoo mana akka deebisuu baattu taate naaf siitutu naaf sii fi birraatu wal faamaa, kanaan booda karaa ati beektuunis si hojii deemaa jeeti dhaadannoo naaf godheen obboleessa kiyya. Garuu ani yoo naaf dhaadates, yoo na arrabses, yoo waan fedhe na godhes, nama fudhatuu fi nama hammilatuuf tokko. Alhamdulillah, duniyaalleen nuti mana taa'ee yoo inni waan akkasii godhe mansuulummaa lubbuu teetii anaaf fudhataa maal maal jeetiin mansuulummaa ofirra fudhadhee isii mana deebisee isii fi obboleettii isii takka wajji jira dhiisee biraa deebi'ee. Anis gaaga namni dawaama dalagaadha. Yeroon halkan achi deemnaan ka'ee biraa galee lammaffaa guyyaa 2 buleetiin si deebi'ee mana hin jirtu. Ganda ollaa hoggaan gaafadhee duniyaan eessa kuttee jedhuunu akkanaa bar obboleettii isii wajjin kuttee, obboleettii isii dhufee fuudhee kuteeni naan jaan. Yeroo inni irra bilbilu akkana akkana mana obboleessa kiyyaatiin jira. Nin dhufa, akkana gurbaan sana halkan keessa maraataadha, gurbaan tartiiba namaa keessaa bee jira. Na dhufeeti waa na godha jeetiin kee bira manarra mucoo teenya hojii deemee naan jette. Hayyee duniyaa, dubbiin tun akkasii migaa'eeti, karaan kun hin fakkaatu, ammoo kottu mana deebii jeeniitiin ture. Hin turre, akkasumatti mana deebitee jirti. Inshaallaa gaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, anis har'a takka yaadeetiin ture imaltuu eessuma isaa kana bira dhaquudhaaf amna addaan fagooti. Yoo akkam xiqqaatee sa'aatii 3 caalaa deemta. Isa barbaadeetiin isa bira jira jechuudhaaf isa dhufe. Hoggaan isa dhufe innilleen dalagaadhaaf biiziidha, yeroon qabu. Namni gaa hoggaa biyya namaa tana keessatti namni karaa magaalaa magaalaa jiraanna namoota ni beektanii, namni baqattummaa biyya namaa keessa jiru kanuma waliin beeknu ta'a. Har'a gaa dirqama natti taate. Maaliif yeroo mara abdii dhiyeessi, abdii dhiyeessi, abdii waan kana keessatti maaliif hin argamne, abdii waan kana keessa maaliif hin dubbanne? Duniyaanis urjiinis dhaadannoo isaa waliif godhu jiran agartan. Keessattuu micoon sanfaan urjiin baanan waan dhaadachuu jirtu ni agartan, hordoftoota keenya. Inni amma micoo sanis hin beeku. Maaliif isii biraas dhaqee yaada isiitis arkee waan hin jiruuf isallee hubachiisuu fada. Micoo takka ta'u urjii jaamtuu jira, hedduu nin jaaladhaa, abdi jalaa nafuu maal maal jettee yeroo takka isii biratti argamee ture. Micoo sanii wajjin micoon nama isaan malee miti. Micoo dhaabbadhu hin jeen, ijoolleen xixiqqoon illee hedduu jira, urjii akkana, urjii dhaabbadhu, abdi kun jaarsa namaati, abbaa ilmaaniiti, taa'e bultii namaa tana keessa seeniin jeeniitiin itti dubbadhee ture. Isin sanillee dhaga'uu dhabdi. An abadan abadan Jetteeti namaa deemuu ni jiran, Najjaash tokko deemuu ni jirani. Kiyyaan san nama baalagee baxiraana. Yoo agartee miti, yeroo meeqa duniyaan kararra qabdee tumtee turte. Sababa inni Abdii jala deemee waan hin taane oofu jiruuf. Achirra dhaabbattee gaammichoos amma Abdii dirqama si fuudhuu qabaa, Abdiitti heerumuu qabdaa, maal maal jeeti micuumaa akka waa itti godhe. Isaan lachuutu wooma itti godhe malee bilaashii miti. Kana gaa magaalaa tana keessatti amma kitaaba biraa deemu jira. Godha godhaan tun izaa baala baatee kaan nama maraachuu, kaan maal godhu, waan akkanaa kanaa deemu jira. Kan amma hordoftoonni akka jechaa jiranittu Abdi bilaashii miti, Abdi dur nagee qabaa, namumaatu waa itti godhe malee bilaashii miti, Najjaashiitu itti waa godhe malee. Faraan mee sheeka fidiitti laalchisii jechaa jiran. Kara kanaan atilleen na cinaa dhaabbattee Inshaallah. waan kana inshaallahu taalaa akka Abdiis bultii isaa keessatti deebi'u waliin kafaana dhoynuun ta'a. Inshaallah Rabbiin jee. Maaliif wanni kun yaada nutti jira? Maaliif namni kun jireenya isaa dhiisee hoggaa alabee waan hin taane yaade Nama guyyaa yaaddessa. keessaa hedduu nama yaachisa. Wallahi tokko nama yaaddessa. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya egaa maaliif har'aan tana nuti jireenya isaanii kanuma jalqabaa san beekna malee, kanuma jalqabaa san feena malee, bakka har'a isaan jiran tanatti isaan arguu hin barbaadu an akka mataa kiyyatti. Maaliif isinilleen asumaan du'aa'ee nuuf godha, du'aa'ee nuuf godha, nu jajjabeessa. Abdiis dhagee jira waa hundaa'u. Inshaallah anis waan hunda dhagee jira akkuma faraanaa ibsatti. Inshaallah Rabbiin jee isallee ni barbaanna. Duniyaallee dumaashitii anaa ni tasgabbeessini biraan dhaqee isillee inshaallah Rabbiin jee gaafa hirribti argadhe inshaallah isiis ni tasgabbeessa, isallee barbaanne wallaannaa. Inshaallah du'aayii godhaa fi jabaadhaa isin jenna, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Akka sigaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, insha Allah faraan arra maaliin dhufte jechuun keessanii naf dhufe gaa, alhamdulillahi rabbil aalamiini. Hanga dhuma viidiyoo keenyatti nu faana turaa, like, share, subscribe godhuun nu jajjabeessaa. Insha Allah hanqaan viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaadhutti, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, nagaan jiraadha.